Ya obbolewwan koo jamaa islaamaa, rabbiin keenya guddaa mootiin dhaalamaa. Obbolummaa cimsaa jedhaan waama, addaan faca'uun keenya miidhama. Tokkummaa cimsaa obbolaa muslimaa, diinii islaamaatii kan nuu qabannu. Kutaa fi gandaan addaan hin baanu, islaamummaa qofaan wal haa jaalannu. Walii mararfataa waliin haa deemnu, dogongora walii haa sirreeffannu. Akka rabbiin irraa milkii argannu, kottaa obbolaa koo wal haa jaalannu. Faayidaa duniyaa walirraan barbaannu, rabbumaaf jennee wal haa qabannu. Walmiinuu ofii wal haa gaafannu, rabbumaaf jennee walii haa dhiisnu. Milkii ganda lamaa akka argannu. Akka ijaarsa mu'minni jedhanii, rasuulli alaamaa kan nuuf dhaamanii. Dhaamsa nabii keenya irraa fuudhanii, sahaabonni ittiin fayyadamanii. Lubbuu ofii caalaa wal jaallatanii, kutaa fi gandaan wal hin qoodanii. Yoo rabbiif wal jaallatanii bari, rabbiin irraa qaban mindaa waan gaarii. Aduun hamaadhaa kan dirree maasharii, guyyaa aduun dhihaattu qiida shibriin. Yeroo mana dhaabu kalqin marri, rabbiif jecha yoo wal jaallatan jarri. Jalaa dhaabbatan gaaddis arshii khayrii. Dildiila siraatii haa ijaarannu, jaalala obbolummaa haa jabeeffannu. Faayidaa duniyaa ofirraa haa dhiisnu.